أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله يوم الدين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، إن شاء الله درسين كينيا كتابة تجويد waa'ee sifaataa finne, waa'ee sifaataas finne, nuuni saakinaa tanwiina qaraanee, idgaama, waa'ee izhaara kana hunda isaa qaraanee, waa'ee maddii qaraanee, makaarija qaraanee, sifaatas qaraanee, waa'ee waqfii irra geenye jirra. Faslun, kuni kutaa, fi bayaani aqsaamil waqfi, ibsuu keessatti, aqsaamil waqfi, qooddaa waqfiidha jechuudha. Waa'een tajwiidaa waqfii munaasabaadhaani waqfii dhumarratti dhaabbataa barnoonni waa'ee tajwiidaa jechuudha. Waqfii inni nuu dhaaba jechuudha. Inni nuu dhaabii irratti achuma irratti fixe. Su'aal: ilaa kam qismin tanqasimu? Qoodaa meeqatti qoodamti? Al-awqaaf, dhaabbiileen, allatii, dhaabbiileen sunuu, yaqifu calayhaa, kan isii irratti dhaabbatu, attaali, namtichi qara'u, lilqur'aani alcaziim, qur'aana guddaa ta'e namtichi qara'u dhaabbiilee isii irratti dhaabbatu. Jawaab: tanqasimu, ni qoodamti, ilaa arbacati aqsaam, qooddaa afuritti qoodamti. Dura osoo kanatti hin seeniin waan isin himu jira tokko afaaniin. Waqfiileen Qur'aana keessa jiru, waqfiin bakka kamitti dhaabbata? Bakki waqfiin itti dhaabbatu bakkuma hiikkaan Qur'aanni, aayanni tokko wayita dhume, aayanni waan waa'ee tokko yookaan ahkaama wayii dubbataaru wayita dhume, bakka sanarra dhaabbata. Yookaan wanni hiikkaan isaadhaa tolu dhaabbatu irratti dhaabuudhaaf hiikkaan yoo tole maal ta'a? Ni dhaabama jechuudha. Waqfiin immoo Qur'aana keessa bifa jiimiitiin, bifa siiniitiin, bifa saadiitiin, bifa qaafiitiin, laamiitiin kan jiru tokko tokko Qur'aana keessa darbee darbee kan jiru sunoo jennaan, sanarratti dhaabuun dirqama. Wanni dirqama jedhamu wahii achi keessa hin jiru. Yoonii fi dhaabuun Qur'aana keessatti kan namatti dirqama ta'u maali? Waan ma'anaadhaan wal galu tokko. Bakki dhaabuun haraamiis dirqamaas, bakki dhaabuun haraamiis ni jira. Waan hiikkaa wahii ammaaf yeroon isaadhaa bal'aadha waan ta'eefi, bakki haraama yoo sababaa wahiitiif tahe malee, isa sanarratti dhaabuun laa, jiim, qaaf ka jedhee jiru, saadii jiru hedduutu jira. Sanarratti dhaabuun dirqamaa miti jedhan. Isa kana hoo eenyutu fide? Waqfii akkasii Quraana keessa ka jiru san, bifa qaafiitiin, bifa jiimiitiin, bifa laamiitiin kan jiru sana hoo maaltu fidere? Isa sana kan kaa'e jedhan mootii zaalima faasiqticha Hajjaaj ibnu Yuusuf kan jedhamu zabana isaa keessa kan kaa'ame jedhan. Ni galee? Zabana sana keessa kan kaa'ame jedhan. Zabana Hajjaaj ibnu Yuusuftu kaa'e jedhan. Faasiqummaa isaatii wajjin laakiin hanga kana Qur'aana keessatti illee hojjetatee jira. Hajjaaj ibnu Yuusuftu kaa'e jedhan. Laakiin bakka waqfii akkasii akkasii sanarratti dhaabuun ni dirqamamu maali jennaan, akka Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa fa'aa maal jedhan? Laakiin Qur'aana keessa waqfiin haraamii fi halaal yoo sababaa wahiitiif tahe malee hin jiru jedhan. Kanaafuu waqfiin sun hin laalamu. Juuza hizbiitti qooduu waqfii akkasii zabana Hajjaaj keessa jedhan kan qoodan. Hayyee. Kanaafuu nuti har'a kan barbaannu maaliree? Kan ma'anaadhaan wal galu, waqfii ma'anaadhaan wal galu, kan ma'anaadhaan wal hin galle isa akkasii sana. Tanqasimu, ni qoodamti waqfiin, ilaa arbaati aqsaamin, qoodaa afuritti. Taammin, qoodaa guutuu ta'e. Wakaafin, ammas guutuu guutuutti guutuu miti, gayaa, ni gaya, gayaadha kan jedhan. Guutuu guutuu dhibbaa dhibbaa miti, gayaadha. 100% keessaa 75 ni gayaa isa jedhan. Wahasaniin, ammas bareedaa, 50% bareedaadha dhaabuun kun bakka kanatti. Umaan jedhu bareedaadha. Guutuu guutuu ta'uu baatus bareedaadha isa jedhan. Waqabiih fokkataa bakka sana irratti dhaabuun isa fokkataa ta'e isa sana ilaalla. Afran kanatti qoodama. Taammii, kaaf, hasan, qabiih. Waqfiin kana afranitti qoodamee argama. Su'aal gaafii maa huwa alwaqfu taam? Waqfiin inni taammi guutuu guututti dhibbarraa dhibbatti guutuudha bareedaadha jedhamu kun isa kami? Jawaab huwa alwaqfu inni dhaabuudha alaa kalimatin jecha tokko irratti lam yata'allaq kan hin rarraane kan walitti haru yeroo hin qabne maa ba'dahaa wanni isii boodaan dhufu bihaa isiitti kan hariiroo hin qabne walaa bimaa qablahaa waan isii duraatti illee kan hariiroo hin qabne walaa bimaa qablahaa waan isii duraatti illee hariiroo kan hin qabne jecha san jechi sun jechuudha. Lafz laa lafzan lafziin illee walaa ma'nan ma'naan illee kan walitti hidhaa hin qabne. Kal waqfi akka dhaabbatu alal muflixuun jechuu irratti. Eessa suuraa Baqaraa dura keessatti ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflixuun. Fixe baqqaa dubbiin. Waa'ee mu'mintootaa jalqaba suuraa Baqaraa irraa dubbataa dubbataa ka'ee ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflixuun. Fixe. Wanni isii duraa irra walitti hariiroo ni qabaa? Hin qabu. Maali wanni sanatti aanu? Inna alladhiina kafaru waa'ee warra kafaruu dubbatuu deema itti aanse. Kanaafuu waqfiin akkanaa maali? Waqfii taammii dhibbaa dhibbatti guutuudha jechuudha. Haaya. Tokko su'aal gaafii. Maa huwa alwaqful kaafii? Waqfiin ni kaafii gayaadha jennu hoo maal inni? Waan akkamiiti? Jawaab, deebisaa. Huwa inni alwaqfu dhaabbatuudha alaa kalimatin jecha tokko irratti lam yata'allaq kan hin rarra'in kan hariiroo hin qabaanne maa ba'dahaa wanni isii boodaa bihaa isiitti isiitti kan hariiroodhaan isiitti hin rarraane jechuudha. Wanni isii boodaan dhufu jecha sanarratti. Walaa bimaa qablaa waan isii duraatti illee kan hin rarraane lafzan lafziin ta'uu lafziidhaan kan walitti hariiroo hin qabne. Bal ma'naan faqat ma'numa qofaan qofaan walitti hariiroo qaban. Kal waqfi akka dhaabuuti alaa qawlihi jecha isaa irratti laa yu'minuun laa yu'minuun jedhe suuruma Baqaraati. Laa yu'minuun gaafa jedhu ma'anaadhaan lafziidhaan dhaabateera lafziidhaan dhumeera. Laakiin maaliin walitti hidhaa qaban? Maaliin walitti hidhaa qaban? Ma'anaadhaan walitti hidhaa qaban. Fi awwal al-baqarati inni kunuu jalqaba Baqaraa keessatti argama. Li'annaha isiin jechattiin laa yu'minuuna jedhu kun ma'a maa ba'daha waan isii booda dhufu wajjin wahuwa wannichi isii boodaan dhufu sun immoo khatama Allahu jecha khatama Allahu jedhu muta'alliqun walitti hariiroo qaban jechi khatama Allahu jedhu kun bil kaafiriin kaafiriin jecha jedhuun walitti hariiroo qabanii hiikkaadhaan walitti hariiroo qabanii jarri kun lameen jechuudha. Kanaafuu asumarra dhaabna lameenuma kana bilcheessitan wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'iin.